Dhalli namaa akkuma dhalatee xiqqoo guddateen gara mana barnootaa naannoo isaa jirutti ergu. Achii mana barnootaa sadarkaa tokkoffaa fi lammaffaa akka ta'utti ta'ee xumura. Yoo carraa isaa ta'e gara yuunivarsiitii naannoo isaa jirutti ergu. Yoo carraa isaa miti ta'e immoo gara kolleejjii naannoo isaa jirutti ergu. Inni yuunivarsiitii dhaqees inni kolleejjii dhaqees akkuma eebbifameen rakkoon guddaan tokko lamaan isaaniiyyuu ni mudata. Innis maali yoo jettan hojiidha. Baay'een keenya achirra geenyeeti kan nuti kufnee hafnu. Chaanaalii kana faaraa yoo taatan maqaan koo Abdiin jedhama. Hojiin koo barataa kutaa 12 fi full time freelancerii graphic designerii video editoridha. YouTube irra dhuftanii wantoota qubna gara akkasii ilaaluu barbaaddu yoo ta'e mana kana subscribe gochuun dagatina. Sirriidha. Iskiilotan isinitti himuuf deemu kana sirriitti researchii gootanii hojii irra oolchitu taanaan dhimmatti hojii dhabaa taatanii haftaniif hin qabdan. Kana malees immoo YouTube barri dura keenya jiru kun completely gara dijitaalatti waan jijjiiramaa jiruuf maaliif yoo jettan immoo YouTube karaan nuti dur irra deemnee hojii argannu completely amma jijjiirameera jechuudha. Kanaafuu amma oduu baay'isuu dhiisnee gamanumaan gara viidiyootti waliin haasofna. Inni tokkoffaa fi inni jalqabaa akkuma beekamu viidiyoo editingidha. Viidiyoo editingii namoonni baay'een hojjechaa jiru. Kana malees immoo YouTube'tis addunyaa viidiyoo editingii keessa jira. Kanaafuu iskiiliin kun maarketii irratti barbaadamaadha yoo jettu ta'e sirriitti barbaadamaadha. Illee namoonni silkii isaaniitiin viidiyoo editii godhan hedduutu jiru. Baay'een isaanii silkii isaaniitiin godhu malee PC namni fayyadamu baay'een hin jiru. Gara fuulduraattis moor kana caalaa barbaadamaa ta'uunsaa kan hin oolle. Maaliif yoo jettan chaanaalota hedduutu banamaa jiru waan ta'eef jechuudha. Saalitti immoo meeqanuu kaffalama yoo jettu ta'e hamma kanaa fi hamma kana isiniif kaffalama jechuudha. Kana immoo eessa dhaqnee hojjenna yoo jettu ta'e kanneen akka Afrowork, Upwork, Fiverr akka fakkeenyaatti fudhachuu dandeenya jechuudha. Inni lammaffaan immoo graphic designer. Graphic designerii maal fa'aa hojjenna yoo jettan kanneen akka logo, kanneen akka poster, kanneen akka banner, kanneen akka YouTube template warreen kana hojjechuu dandeessu jechuudha. Maarketii irratti barbaadamaadha isa jedhuuf immoo dhugaa dubbachuuf ani karaa koo komiin qabu sirriitti barbaadamaa. Saaditti immoo meeqanuuf kaffalama yoo jettu ta'e hamma kanaa fi hamma kana isiniif kaffalama. Yoo cimaa taatan immoo hamma kana kaffalsiisuu dandeessu jechuudha. Kana immoo eessa dhaqnee hojjenna yoo jettan local clientiin barbaada, international clientiin barbaadu yoo jettu ta'e Afrowork yookiin freelancer Itoophiyaa jettanii Telegram keessan irratti search gochuun Telegram keessaniin hordofuu dandeessu jechuudha. Akkaan local clientiin barbaadu, international clientiin barbaada yoo jettu ta'e immoo kanneen akka Upwork fi Fiverr fudhachuu dandeenya jechuudha. Inni sadaffaan immoo web development. Web development addunyaa web development keessa yeroo tokko gallee turre garuu amma addunyaa sana keessa hin jirru baaneera. Development irratti carraan hojii argama yoo jettan baay'eetu jiru. Amma sa'aatii ammaa kana immoo hedduudha. Hojii akkamiin hojjenna yoo jettan kaampaanoonni gurguddoo jiru, kaampaanoonni baay'ee hedduu jiru. Weebsaayitii hojjechiifachuu barbaadan. Warreen kanaaf weebsaayitii isaanii develop gootu, warreen weebsaayitii isaanii update gochuu barbaadanis hedduutu jiru. Isaan kanaafis sirreessitu jechuudha. Sa'aatitti immoo meeqanuuf kaffalama yoo jettan hamma kanaa fi hamma kana isiniif kaffalama. Hojii kana immoo eessa dhaqnee arganna yoo jettu ta'e fagootu hin deemiin Upwork fi Fiverr yookiis immoo Afrowork akka fakkeenyaatti fudhachuu dandeenya. Inni afuraffaan immoo maalidha yoo jettan digital marketing. Digital marketing jechuun wanta addaa gootan ilaaluu qabdan. Digital marketing jechuun salphaamatti
piroodaaktii lafa jiru tokko dijitaala gochuu jechuudha. Waan baay'ee salphaa. Maaliif kanneen akka Facebook adii fa'aa, SEO search engine optimize warreen kana hojjechuu dandeessu jechuudha. Sa'aatiitti meeqa nu kaffalama yoo jettu teemuutii hamma kanaa fi hamma kana isiniif kaffalama. Kana mooyitii eessa dhaqnee hojjechuu dandeenya yoo jettu teemuutii Upwork, Fiverr, Afrowork warreen kana irratti hojjechuu dandeessu. Kanaafuu isin iskiilota hedduutu jiru. Warreen kana akka fakkeenyaatti isiniif fudhadha. Warreen kana jalqabuuf fedha qabdu yoo ta'e sirriitti riisarchii gootanii hojiirra oolchitu taanaan dhimmatti hojii dhabaa taatanii haftaniif hin qabdan. Ammas irra deebi'een dubbadhaa hojii dhimmatti dhabdaniif hin qabdan. So viidiyoon kun yoo isinitti toleera ta'e laayik gochuu hin dagatinaa. YouTube'n namoota hedduu bira push godhee akka gahuufis koomentii irratti yaada keessan kaa'uu hin dagatinaa.